Yaada bareedaa tokkoon qaba. Miidiyaa waldhaansa madaa uummataa alaa biyya keessatti gad dhaabuudha. Miidiyaa waldhaansa madaa uummataa rakkoolee hawaasaa madaa uummataa Miidiyaan waldhaansa madaa ummataa miidiyaa hawaasa bal'aati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota viidiyoo kanaa kan kabaa kibbaa kan bahaa dhihaa kan idil addunyaa irratti argamtan kan afaan Oromoo beektan marti keessanuu dura salaamanni rabbii guddaa bakka jirtutti isin haa qaqqabu isiniin jechaadha. Cunqurfama hawaasa keenyaa waldhaanuudhaaf qophii addaa qabatee isiniif dhufaa jira. Maarree miidiyaa keessan jabeeffachuun isinirra jira. Booda qophii adda addaa, qophii bashannanaa, akkasuma ammallee qophii gorsaatii fi akkasuma dabalatee qophii waldhaansaa madaa ummataa waldhaanuudhaaf waan barbaadamu mara qabatee hayyoottan garagaraa du'aata sheekan hayyuulee biyyaa manguddoo biyyaatii fi qeerroo qarree dabalatee nama hedduu qabatee miidiyaa waldhaansa madaa ummataa dhufaa jira waan ta'eef jecha asumaanu akka hordoftan kabajaa fi jaalalaan isin afeerree jirra. Maarree miidiyaa waldhaansa madaa ummataa filannoo keessan haa ta'u.